yeroo hunduma dawwalamu fu'iitu jira halkaniif guyyaa. Paaswoordi silkii san beekanii aggaadhaamee yeroo tokko yeroo inni dagate fa'aa waan ta'e nan ilaalan ture nan arga. Guyyaa tokko akka carraa silkii isaa fudhadhee galgala ala baheennaan irratti dawwalame. Achumaan silkii sana qabadhee silkii koo keessatti seebii godhee nan dubbisee himuudhaan isheenis dubartii madha dubbisee suura isaatti ergee nama kanan beektaa yeroo baay'ee deddeebistee dawwalaaf turteen jedheen jaalallee kooteette. Maal akkamitti yaani akka haadha manaa isaatiin naan irraan soobdanni nama akkasii miti naan jette. Yoo namantu ta'ee suura kan koo fi kan isaa kan daa'imaa walitti jiru wayii tokko itti erge. Bakka isheen aartee ergasii natti naasofne suura sana deebistee isatti ergiteetti. Atitu kana qabdu na goyomsitaa jettee isatti gaafa ergitu akkuma suura sana argeen alaa dhufee ati akkamitti suura koo namatti ergitaa nama akkamiin nama akkasii innaa maal gootaree ishee ani ergan haadha manaa kee miti ta'e ani sila sikkoo sirraa adda bahee nagaatiin nan jiraachuu barbaada. Anaan na gaggeessiti fuudhi. Bakka ammoo haadha manaa kee ta'ee waan nuuf yaaduufanii arge isheen akkasnaan jettee naan immoo itti ergeen jedheen. Kun sin ilaallatu suura koo namatti erguun qabdu naan jedheen alolee maalidhe bakka dubbiin ol ka'e. Na aarsennaan hiriyaasa tokko jira ture Ahmed kan jedhamu isa bira deemee itti madhadheen qajeele. Kootu deebii manatti naan jedhe. Aran deebii godheen bu'aa qajeele. Si wayyaa deebii naan jennaan bakka nan sodaadheen ol deebi'e. Isa biras dhaqee ture ni matiin jechuudha. Achi bakka san ol deebi'aa jiru balbal maratti takkaana qabalee achi booda bakka waan nawwan of hin beeku akkamitti akka kufis hin beeku nan kufee achitti ammuma danda'u narra deemee na ajjeesee duuteetti deema garaa kutatee na biraa sokke. Kana maaltu fidee sababii an suuricha ishee sanatti ergee isaan balleessaa isaa dhorkachuuf jechuudha waan fi balleessetti si loleessa jechuudha. Bakka ishee ijoolleen buusuun qabdu naan jedhee ishee erga akkas ta'e anas na gaggeesse. Anis koo akkan isarraa deemus hin barbaadu. Ani koo fedhii kooti. Bakka karaa kamiin yoo ta'e jiraachuu nan danda'a. Na gaggeessi nagaadhaan nanis na didee gaafa isa biraa deemu bakka dawwalee na jeeqa maatii jeeqaa nama meeqa lolaa arrabsaman bakka waa meeqa keessa gala. Sana hundarra dheen bakka kabajamaatiifis jedhee waa meeqaa fedheen nan taa'an obsa. Gaafa sana bakka achumatti immoo na dhiisee deemee ijoolleen galgala dhufanii mana yaalaa na geessanii maal jedhanii fayyisasii achumarraan ka'ee kana booda bakka silas du'aan jira mitiire asitti du'u gorra galeeman biyyatti du'adheen deeme. Dhokadheema deemee gwaaddinyaan isaanii silasiin jedhemu na dawwalee akkamitti ati ani tiraanspoortii mayyuu mulaaf harkaan qabu na harkaa fuudheen deeme. Callistee maaliif deemtaa bakka kottuuti hojii makee sanatti deebi'iiti waan ta'e harkatti yoo qabatte booda waan ta'e falachuu dandeessa yookiin kala seeraa yookiin waan ta'e goota malee callisteen deeminidha. Ishi bakka nan dhufan jedheeni dhufee hambuun buleen bulee deebi'uuf. Callisee manufuma koo deebi'aara. Inni kootu siin jedhe. Inni egaa erga nan buga'ee innumti sun bira deeme dawwalee lama ta'anii na dawwalani. Bakka kootu kana booda akkasidha maal mulqa haasaa iseenis anis silaas yaa mana taa'uuni amma makkolfaatu yaa beekamaadha. Bakka nan deebi'a hojichatti hin deebi'a waan hundumaa obseeman jedheen nan dhufe. Hambuu ga'een bulee ganama dhufa bakka isaanitti hime. Ganamaan buga'ee dhufee gaafanii Finfinnee gahu dawwalee fi dhufanii naa fuudhanii yaadeeni. Silaa mana kooti nan beeka maaltu mana dawwalchiisee callisee madeen. Gaafan dhaquu barriin banaadha manni banaadha callisee man ol seenee. Ammanii daa'imanan qaba ganaa guddatti tarii wanti kun bira ga'uus waan danda'uuf sana ifa baasee dubbachuurra akkasumatti wannisee gaariidha garuu wanti gaafa sana argee baay'ee ulfaataa ture. Na waamaniiru akka dhufaa jiru beeku. Sanumarra darbanii wanti gaafa sana mana keessatti ta'aa jiru waan baay'ee ajaa'ibaati. Nahumaa gochuu hin dandeenye. Nan boo'ee ofirra deebi'ee gadi ba'ee barri irratti gadi ba'ee boo'aara nan sodaadhe immoo sanu na dhahee achitti na kuffisadhee bakka homaa iyyuus dubbachuus homaa gochuus hin dandeenye. Magaalaa Jaanfiraa akkana qabee na ilaale intala haadha raawusaatii kana annatti na dhufa naan jedhe cirraash ganaa anaan jechuudha. Kansa bakka nan sodaadhe gadi ba'ee gaafa dhala dhaabadhe tumboo poolisoonni
bara sana walgahii uummata teessanii jiru turan. Na dhufanii na gaafatan innaa waan akkas akkasiitiin jedheen. Amma sanatti karaa kam qorqoorroo dhaatiriin naanna'e garuu karaa kam akka ba'an hin beeku hin jiranii. Innaa bilbilanii waamanii yomaan jenneen amanee bakka. Innaa poolisoonni sun immoo naannoma namoota isa wajjin wal beekanidha. Umaanaa gochuu hin dandeenye. Isaan akkoo ragaa si gaafatu mana seeraa yoo deemte ganaa waa meeqa siin jedhu si rakkisu malee homaa siin godhanii ati immoo ragaa hin qabdu homaa gochuu hin dandeessu naan jedhan. Bakka ishee sana sodaadhee silaa qophaa kooti dhiisee bakka ammas dhiisii jireenya keetti deebii akkas godhii hojii kee hojjedhu waa'ee isaa dhiisii maal jedhanii hiriyootumti isaa. Silaas waa meeqatu bakka bitaanatti galee jira waan ta'eef bakka haa ta'u deeman dhiisee ammas jireenya gaafan jalqabu waan hundumtuu bitaanatti galee inni dhiisaan jiru bilbila meeqatu gara kamii. Bakka homaa gochuu hin danda'u. Inni sun akkoo akkan amma haasa'u kana miti jireenyan yeroo sanatti jiraachaa jiru akkan amma haasa'u kanatti miti. Halkaniif guyyaan an bu'aa of ajjeesuun yaada barbaadaa ture yeroo baay'ee yaalee garuu bakka isa booda waan ta'utu waan maatiin koo ta'an waan haati koo taatu natti mul'ata. Ergan of ajjeeseen yaa'u daa'imni kuusa akka isheen gaafa guddattu haadhaan jettu waan hin barbaadan ture. Sanaaf malee yeroo baay'ee of ajjeesuuf baay'ee yaaleera barbaadeera. Wanti isa kadhachaa ture immoo jiraachuu otoo hin ta'in bakka karaa ittiin ba'aa daraan dhiisii akka warra karaarraa namoota iddootti galan iddoo bulan dhabanii karaarra ciciisan jiru miti. Erga jiraachuun koo sitti hin tolle asis jiraachuu hin dandeenye bakka karaarratti dhuftee maqaa koo na'inaan karaarra ciisee faan kadhadhee nyaadhee jiraadha. Yoon akkas ta'e immoo sitti tola yoo ta'e hin jedhaan hin ture. Naasa kamiifiyyuu naan eeyyamne of ajjeesuuf immoo garaa jabaachuu hin dandeenye akka sanatti hin danda'e malee waan ofiis amma kanatti jiraateef miti. Cima hedduu kan dhugaa taa'ee dhaggeeffachuun natti ulfaata maaliif jireenya akkasii bakka baay'ee jira. Keessumatti iyyuu dhiironni ofitti amanamummaa hin qabne kabaja dubartiif hin qabne yeroo silkii yeroo hunduma dawwalamu fuudheetu jira.